Wayyee. Haa? Viidiyoo moo suuraa? Footoodha? Boo'ii imimmaan obboleewwan keenyaa qotee bulaan Oromoo ajjeefamuu, Kumaa ho'i. miidhamuu, miidhamuun irraa dhaabbatu, irraa dhaabbatu. Baay'ina namaa wajjin qabsiisa. Kaas Daani. Gugguuta argamee jalaa akkana godhe. Kana hidhi xiqqoo. Ethiopian government. Ethiopian government. Ethiopian government. To the war. To the war. To the war. To the war. Stop. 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 The killing in Oromia. The killing in the Oromia. Stop. Stop. Sagalee Stop. ulfuun, sagalee. The war in Ethiopia. The war in Ethiopia. The war in Ethiopia. The war in Ethiopia. Stop. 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 Investing. Oromo farmers. Oromoo farmers, Oromo farmers. Oromoo farmers, The war in Ethiopia. the war in Ethiopia. Nama kumaaf ho'itu si ilaalaar. Nama kumaaf ho'itu si ilaalaar. Laayivii irra. Wannaa jedhu. Yaa. Wannaa godhi ammaati. Abiyyi Ahmad jecha tokkoon ibsi. Abiyyii fi qaallicha kaan eenyu maqaan isaa Shimallis Abdiisaa. Haa. Namni naannoo isaa eeggachuu hin dandeenye akkamitti waa'ee Oromiyaa eeguu danda'a? Yaa akkana. Ati hoo? Akkana. Chombee nam guddaa. Chombee Abiyyi Ahmad siif maali? Siifoo? Nama 800. Haa kabajamu bakka. Daangaan Oromoo haa kabajamu. Mirgi uummata Oromoo haa kabajamu. Yaa maal? Gidduu kana immoo naannoo Footoodha. lixa Oromiyaa naannoo giddu galeessa Ol qabirra. Irraa ol qabi. naannoo gara wallaggaa kanaatti akkaataa isaan itti nama buqqaasan yaada. Ammayyuu deemanii deemanii immoo arsiilee ga'an nuyi biyya nagaa keessa jirra. Sa'aatii kana namatu dhumaa jira. Daqiiqa kanatti ilmaan Oromootu harca'aa jira. Kun isinitti haa dhaga'amu. Hiriira nagaa kana kan baane Baay'ee si kaasa. kana kan baane dhimma keenya ittiin bareechachuu akkasitti yaadu taanaan Haa waraabnu. Laayivii irra ramaa gara mooraa bahe. Dhaadhannoo waliin Kunoo wanna gaafadhu. Ismaa'iliin waraab jedhi. Silkiin isaallee bareeda. kan isinitti himachuu barbaanne naamusa warra nagaa jechuun Wanna viidiyoo OMN f ergamu wayii barbaadde. Nama waraabuuf an dammoo laayivii irra beektan cufallee rakkoon qabu beektan. Nama kana hin dandeenyu jedhanii jennaan. Tap tap godhaa kaa guys. Connectioniin nu qabaa jira. Copy linkii godhaa malee. Warri faannoon nurra cuftii mana. Kanaafuu jechuun copy link, follow, share godhaa guys. Oromoonni. Oromoon bilisummaa barbaada jetti obboleettiin teen. Finfinnee billiin. Wallahi. Kan. Shimallis Abdiisaa siif maali mee? Waraabessi. Waraabessi? Siifoo? Jaldeessa. Hin sodaatin kaati. Shimallis Abdiisaa isiniif maalidha? Maaloodha? Namni bakka fagoodha. Biyyoota garaagaraa. Akka ajjeesisaa jira. Shimallis Abdiisaan akka inni ajjeesisaa ture kan namni naannoo isaa eeggachuu hin dandeenye utuu inni mootummaa naannoo ta'etu jiru mootummaa federaalaa akkamitti komata? Shimallis jalqaba naannoo isaa eeggachuu danda'u qaba. Utuu Shimallis jiru daangaa Oromiyaa keessa seenameeti kan uummati du'aa guyyaa tokko waa'ee Oromiyaa hin. Yaa Dirqama dhugaa rabbii. Waa'ee mootummaa Itoophiyaa irraa dirqama hin qabu. Shimallis Abdiisaa waraabeessa jaalattee jibbite. Poolisiin federaalaa Mismaarri lakkoofsi 12 hudduu isaatti calawu. Raasaa Fantaallee qaxxaayin sirbitanii beessaa yaa beessaa. Oh. Maal jette bareeda? Ishi ishi. Beessa beessa beessa. Ani osoo isinii jedhee barila sagaleen kiyya jaa'ibaa wayiiti. Dhugaa rabbii. Ani wannaaf kaataa ana wallisaadha isinii sirba booda. Okay. Esensi sibiila irra kuusuu. Banne qacci godha malee 90. Gaashee mee duubatti jedha xiqqoo isii. Xiqqoo duubatti. Ifama guddaa. The killing. Share share godha guys. Share share godha copy link godha. Faannoon nurra cufti guys. Copy link share godha copy link. Mana follow godha guys. Is a war criminal criminal. Peace before the election. UK government stop funding the dictator of Ethiopia. Ethiopian Prime Minister, Ethiopian Prime Minister, Ethiopian Prime Minister is a war criminal. IM of Ethiopia, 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 Oromia, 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 Oromia is not, not for, for sale Oromia is Oromia is a country, a country, a country, a country. Finfinneen, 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 Haqaanis, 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 Handhuura, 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 Oromiyaa, Oromiyaati, Oromiyaa, Oromiyaati, Finfinneen, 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 Ka'ee, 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 Oromoo, Oromoo, Ganamaati, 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 Oromiyaan, Oromiyaan ni bilisoomti, ni bilisoomti, Oromiyaan, Oromiyaa, shall be, shall be, Free, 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 Fannoo, Faannoo, Faannoo, is a terrorist, out of Oromia, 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 Justice, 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 justice for, for Batte, Batte, Haacaaluu Hundeessaa. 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 Stop. Stop. The killing. The killing. The killing in Oromia. Oromia. Stop. Stop. The war. The war. The war. The war in Ethiopia. Ethiopia. Free. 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 All political prisoners in Ethiopia. Ethiopia. Ethiopian Prime Minister. Ethiopian Prime Minister. Ethiopian Prime Minister. Ethiopian Prime Minister to The ICC. ICC. We oppose. We oppose. We oppose. We oppose. The war. The war. The war. The war in Oromia. Before election. The election. UK government. UK government. Stop. Stop. Funding. The dictator, government of Ethiopia, Ethiopia, IMF, IMF. IMF, IMF. IMF. Stop. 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 The dictator. The dictator. The dictator. Government. Government of Ethiopia, Ethiopia. Ethiopia, Ethiopia. Oromia, Oromia. Oromia, Oromia. Oromia, Oromia. is, Is not, not not, not for safe safe. Oromia. Oromia is a country, a country. Finfinnee. Finfinnee, Finfinnee. Finfinnee, Finfinneen Qaree Oromoo, qaree Oromoo. Qaree Oromoo, Qaree Oromoo ganamaati, ganamaati. Finfinneen handhuura Oromooti, handhuura Oromooti, handhuura Oromooti. Ummata. Ummata, Ummata. Oromoo, Oromoo. Oromoo, Oromoo irraa haa dhaabbatu, haa dhaabbatu. Oromiyaa. Oromiyaa shall be, shall be, shall be free, free. Lafti Baalee, Lafti Baalee, lafti hiriiraa, lafti hiriiraa ka ummata riraati malee lafa akka barbaadanitti abbaan barbaade gurguruu miti. Lafti hiriiraa tokkoof tokko ka ummata riraati. Aggaammiin Dooktar Abiyyiin lafa hiriiraa irratti adeemsifamu, adeemsifamu adeemsifamu, adeemsifamu dhaabbachuu qaba. Uummanni Oromoo lafa isaarraa, mana isaarraa, lafa isaarraa, qe'ee isaarraa akka barbaadetti akka barbaadetti, akka barbaadetti nama hayyameef nama hayyameef jiraachuu qaba. Oromiyaan shall be free. Faannoo is a terrorist group. Faannoo out of Oromia. Oromia. Finfinneen qa'ee Oromoo. Ganamaati. Haaraan barbaachisu. Ni kafalla. Ni kafalla. Oromoon. Akka barbaadetti. Bobba'ee galuu qaba. Galuu qaba. Aggaammiin. Aggaammiin. Lafa hiriiraa irratti. Lafa hiriiraa irratti. Mootummaa Itoophiyaati. Itoophiyaati. Gaggeeffamu. Gaggeeffamu. Dhaabbachuu. Dhaabbachuu. Qaba. Lafti hiriiraa. Lafti hiriiraa. Ka uummata Oromooti. Oromooti. Lafti hiriiraa. Ka uummata Baaleeti. Lafti hiriiraa. Lafti hiriiraa. Ka Oromoo hundaati. Kanaafuu aggaammiin mootummaa Itoophiyaati. Gaggeeffamu. Dhaabbachuu qaba. UK government, stop funding the dictator. Shall be free. Oromiyaan biyya Finfinneen qa'ee Oromoo ganamaati. Itoophiyaa ganama is a war criminal. IMF, guys, copy link godha, copy link godha. Faannoon albaatiidha, guys. Copy link godha, copy link godha. Nurra cufti waan ta'eef copy link aru, guys, copy link godha. Oromiyaa shall be free. Group, justice, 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 for, For Battee Urgeessaa. Dhaggeeffadhaa al takka. Akka yeroodhaan baane, namoonni yeroodhaan dubbachuudhaaf har'a wanta gochuu barbaadu keessaa inni isin galateeffachuu barbaadnu keessaa tokko yeroodhaan dhuftan baay'een keessanii yeroodhaan jalqabne. Viidiyoo maal gootaree footoo yoo ta'e malee. Waraqatama muummicha ministeeraatti gorsachuu deemu kana xalayaa isa dubbisuuf deemu wanta ta'eef achi galagalla, achirra dhaabatanii dubbisu wanta ta'eef achi galagalla. Achi galagalla, isteejii sanarra dhaabatanii achi galagalla. Onnoo keessan warri alaabaa fakkaatu fuuldura dhaqaa. Warri alaabaa fakkaatu fuuldura sana dhaqaa. Picture no? Jara nu saalfachiisinaa, dhumarratti nyaata nyaattanii akka kana dura jara nu keessa jira. Biyyee nyaata warri nyaatan. Gara nyaata nyaata nyaata. Beesa ya beesa, beesa ya beesa, beesa ya saatiin, beesa. Yoo sodaatte natti jawaartu naa bite kun. Beesa ya beesa, beesa ya faranji. Picture. Qorsa budaa argitanii qorsa budaa. ጋላ ነው ያጫወተሽ። ጋላ ትላለች እንዴ እቺ ከብት አንዷ ናት እዚህ ጋላ የምትለው ላይ ቤረት ነጋሪያ። ጋላ አይደል እንዴ እየመራሽ ያለው? ቤሳ ያ ቤሳ ቤሳ ያ ሳንቶ። Eeggadhu. Beesa yaa beesa, beesa yaa saantii. Ko? Ahlan wasahlan. Eeyyan, dhaggeeffattoota jaalattootaa fi deeggartoota Abiyyi Ahmad siif maali? Adda Bilisummaa Oromoo, akkam? Laafiireera. Sodaatamoo sodaatin? Sodaatin. Jira jechuun baga jiraattan amma. Bira dhaabanna. Sorry, sorry. Beesa yaa beesa. Beesa cafarraa kan. Cafarraa walii kan. Akkuma beekamu Oromoon kalee Jirtu. Warroonni garas jirtan asiiqa, waan guddaatu jira, barana waan guddaatu jira, waan guddaa keessummaa isin affeeruuf taana. Keessummoonni keenya kabajamoon as jiru waan ta'eef, warroonni garas jirtan alaabaa qabattan gara naas kottaa isinin jenna. Isin jaalanna. Dhaggeeffattootaa fi jaalattoota Adda Bilisummaa Oromoo magaalaa UK Londonitti godhamu irratti hirmaattan marti keessanuu, maqaa keessan seenaan isin yaadata. Galatoomaa isinin jenna. Mi'a bila kennaa. Amma kallattiidhaan. Warra gaggeessattus dhaabbata. Live irra jira jedhee bara gaashe. Live irra jira. Okay, ishi ishi. Kallattiiwwan Roozaatti. Beesa yaa beesa, beesa yaa beesa, beesa yaa saantim. Roozaadhaan. Mee nu dabarsaa, mee nu dabarsaa, guys, nu dabarsaa, nu dabarsaa. Dabarsite. Kallattiiwwan gara Roozaa. Akkam jirtu, akkam ooltanii? Galatoomaa. Sagalee uummata keenyaadhaaf ta'uu keenya baay'ee namatti tola. Haa ta'u gaa, jabaadhaa, ammallee asii dhufne jettaniin irraa hambisina. Bakkuma dandeessanii miidiyaa adda addaa irraa sagalee saba keenyaa ta'aa. Damooni waraqata keessanillee daargattanii baddee sagalee ta'uu saba keenyaadhaaf hin dhaabbatina. Gara leensaatti si dabarsaa, koree hawaasaa. Tole, galatoomaa uummata keessanii dhuftanii sagalee uummata Oromoodhaaf ta'uu keessanii fi akkuma hundi keessan beektanii wanti garaagaraatu jira biyya keessatti adeemsifamaa jiru. Uummanni keenya akkuma duriitti buqqa'aa jira, ammasii ajjeefamaa jira. Kanaaf hundumti keessan kana beektu, social media irratti hin argitu, dhageessaniitu. Akkuma itti fufneetu sagalee Oromoodhaaf hin mataana. Kana booddees waamicha yeroo isinii goonu akkasumatti baay'inaan argamtanii sagalee ta'uudhaaf qophaa'aa isiniin jenna. Ammas dhufu keessaniif hundumti keessan baay'ee galatoomaa. Tasfaayeen xalayaa galu amma nu dubbisaa. Ni dhagama. Baay'ee galatoomaa. Akkuma beekamu Oromiyaa keessatti waan deemaa jiru maatii keenyarra immoo obbolaan keenya yoo ba'an mana hidhaa akka seenan akka Oromiyaan kun hunda keessa naannoo nagamu. Okay. Lixa Oromiyaa hunda keessa isaan waan gochaa jiru argaa jirra. Akkasumas mootummaadhaan deeggaramanii naannoo Oromiyaa hunda keessa faca'anii Oromoo obbolaa keenya waan gochaa. Kanaaf nuti ani wanti har'a isin gooftaan yeroo hundumaa sagalee lammii keenya biyya keessatti rakkachaa jiru, du'aa jiru.